Namni yeroo dudduubbee dhabaa guduunfatee dhufin ቋጥሮ ካልመጣ ሰው እንደኔ ይሆናል። ምክንያቱም ሰዎች በቋጠሩት ነገር ነው የተጠሩት። እኔ ቋጥሬ የመጣሁት ነገር ስለሌለኝ ራያ በመጫለና ወዲያው ምን ይበል ከዚያ በኋላ ወደ ቸገረው ሰውየው ምን ብሎ ይጥራው መድረክ ላይ። አዎ kabajamtoota hundi keessanuu warri asitti argamtan wanni namni asitti Dr. Shahajii Ibrahim Tuufaa Dr. Shee Badraddiiniin jedhee namni hundi waamaa ooluuf imaama tolaadhaaf. Imaamaan waamama, imaamaan tola. Namni imaama hin qabne ma'amuumni kophaan sagada. ማሙመ ተካተኪ ቆጳላ በቴ ማእሙሞች ብቻቸውን ስለማይሰግዱ ነው። ሰዎች ፊት ለፊት ያሉትን ሰዎች በክብር ስም የሚጠራበት ምክንያት ማእሙም እንዳላቸው እየገለጸ ነው። ያ ነው፣ ሌላ ተአምር የለውም። ሌላ ተአምር ሁላችሁም የተከበራችሁ እንደሆናችሁ ሁሉ ኢማም ነው ቅድሚያ የምጠራው። ምክንያቱም ቀድሞ ማሰገድ ስላለበት ነው። ቀድሞ ፊት ለፊት መቆም ስላለበት ነው። ለማንኛውም ነገር ተጋላጭ ስለሆነ ነው። ለሚመጣ ከላይ ለሚመጣ ከጎን በሚመጣ ከፊት ለፊት ከማንኛውም ነገር የሚመጣው አስወና እንጂ ተጋላጭ ስለሆነ ፊት ለፊት ያሉ ሰዎች በመጠራት ብቻ ተጋላጭ አይደሉም። የተወካዮች ምክር ቤት በለው መንግስት በለው ወይ የፖሊስ ኮማንደር በለው ተጋላጭ ስለሆነ ፊት ለፊት ያለው ነገር እሱ ይጠራል። ለዛ waanuma hundaafuu isatu dura dursee jira. Namni dura itti dhukaase dura isuma argata isinii miti jechuudha. Kanaafi dura waamama። የተከበራችሁ ወንድሞቼና እህቶቼ እዚህ የተገኛችሁ ታዳሚያን በሙሉ ሃሚልተን ቲቪ ሲቋቋም የዛሬ 7 ዓመት መጥተው የከፈቱልኝ ሺያጂ ናቸው። ዛሬም ስታገባ ሰርጓ ነው ብለውኛል። ሺያጂ መጥተው ይናገራሉ ኢንሻአላህ። ዛሬ የጋብቻዋ ቀን ነው እንጂ የተወለደችበት ቀን አይደለም ብለውኛል። አዎ akkanuma guyyaa isin dhalattu guyyaa isin gaafa dhalattu dhufanii bananii amma guyyaa isin haadha manaa fuutu simmoo dhufanii bananii alhamdulillahi rabbil alamin ulfaadhaa galatoomaa hundi keessan warra asitti argamtan. Kaayyoo dhaabanneef qabna, kaayyoo dhaabateef qaba. Bakka kaane qabna, bakka dhaynu qabna. Bakka irra dhaabbanne qabna, akka itti dhaabbanne qabna jara keenya. Kaleessa waan nu fide qabna. Dura waan nu dhibe qabna. Har'a waan nu fide qabna. Har'a waan nu argamsiise qabna. Waan as geenye hin qabna. Kaleessa keessa karaa keessa dabarfanne qabna. Riqicha tarkaanfanne qabna. Riqicha bakka dhaynu namni qabu bakka ka'e beeka. Namni bakka ka'e qabu bakka ga'e beeka. Namni bakka ga'e beeku immoo bakka dhaqu qaba. Waliin malee hin baatamu. Jireenyi wasaasaadha. Gamaa gamana baatamu. Amantiin wasaasaadha. Gamaa gamana baatamu. Waliin malee hin qabamu, waliin malee hin deemamu, waliin malee hin taa'amu, waliin malee hin hojjetamu, waliin malee galman ga'amuudhaaf walitti haajamu. Tokkummaan humna waliiti. Namni yeroo waliin dhaabatu bakka yaade ga'a. Akka barbaadu akka ta'uu qabu ta'a. Namni waliin qabne immoo akka ta'uu hin qabne ta'a. Hin faca'a, hin fashala. Kanaaf akkuma Rabbiin Quraana keessatti dubbatee jiru namni wal qabatee wal hammatee waliin deemu bakka yaade ga'a waan ta'eef gamtooma keenya Rabbiin irraa taasifsiisa. Hamilton TV'n akkuma beekamu amantii tiksa, duudhaa uummataa tiksa, akkuma beekamu afaan tiksa, akkuma beekamu afaanota keessatti karaa kibbaa irratti argaman afaan warra kanaa garii toora afaan 56tu jira. Achi keessaa uummata Rabbitti amanu fuula Rabbii dhaabatutu jira kan takkaa takkitti afaan isaatiin waa'ee diinii isaa dhaga'ee hin beekne. Akka akkuma afaan Oromoo jiru afaan Shinaashaa jira. Afaan Anyuwaaqtu jira, afaan Arbooreetu jira, afaan Mazhangartu jira, afaan egaa Kukkuyyuutu jira. Laga tarkaanfadhaa gamninis rakkoon qabu። ስለዚህ የዚህ ሁሉ ቋንቋ ኢንሻአላህ ለወደፊት መጥተው ለምን አንድ ሰዓት ማስተላለፍ አይሆንም? ለወደፊት መጥተው ኢንሻአላህ በቋንቋቸው ይሄ መንገድ ሆኖ ምክንያት ሆነ ዲናቸውን የሚያስተላልፉበት ይሆናል ኢንሻአላህ። ይኸው አሉ እዚህ ጎረቤታችን በወለነኛ ቋንቋ እስልምና መስማት እንፈልጋለን፣ መስማት እንፈልጋለን። በስልጥኛ እስልምና መስማት እንፈልጋለን። በሰባት ቤት እስልምና መስማት እንፈልጋለን። Uummanni karaa gadi jiru hundi isaa afaan ofiitiin dhaggeeffachuu barbaada waan ta'eef keessa Hamilton ቲቪ ምክንያቱ ሰው በራሱ ቋንቋ የራሱን የሚፈልገውን ወደ ፈለገበት ማህበረሰቡን ለመጥራት ምክንያቱም ይሄና ብቻ ነው። አንድ ሁለተኛ ለአላህ ብሎ የተቋቋመ ሰው ምንም waan tokko fedhee jennaan nima jiraata wani Rabbii hojii qabbii dhaabbate tokko yoo Rabbiif hin dhaabbatin immoo silumaayyuu hin jiru maal godha re'asi duraan nun argamne yoo Rabbiif jiraate yoo jennaan abbaan fedhe akka fedhe namni tokkoyyuu taanaan nama tokkoyyuu taanaan hinuma jiraata. أبشركم. Namni tokkichi dhufe, namni kiristaanaa qarshii 500,000 nu kennee deeme. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. በአማርኛ አንድ ሰው የሌላ ሃይማኖት ተከታይ ነው። መጣና ቢሮ አንኳኩቶ ገብተው አሁን ነው 500,000 ብር ሰጥቶን ሄደ። ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። Insha Allah, wanni keessa dabarree dhufne waan afaan nama biraa yookaan afaan arabaa nama haasofsiisu miti. Haa ta'u ammoo afaan diinii waan ta'eef afaan kanaan xiqqoo ibsachuu barbaade waan ta'eef malee, wanni keessa taa'anii haasa'anu waan hadha maayikii qabatanii haasa'an osoo hin tahin, waan uffata ciccitaa yookaan rakkina, waan rakkina tahe hunda ofitti qabate qabatanii waan keessa dabarre haasa'anu. Har'a garuu ni'maa Rabbii ibsuudhaaf, tola Rabbiin nutti oole ibsuudhaaf, gammachuudhaan akkana babbareenne, waan keessa darbine sana hunda isaa akka dagannu of goone, sababaa isaa asitti walitti qabamneef kana maqaa waan asitti haasofne, waan asitti hojjenne hunda dhahuuf, hunda dubbachuuf yeroo waan nuun kennanneefi malee, wanti waggaa 7 kitaaba 70 tahee baha. Manni kun bakkinni hadha as gahe, bakkinni hadha gahe kun bakka irraa ka'e ibsuu hin danda'u. Bakkinni irraa kahe saaloonii yookaa biiroo nama tokkoo keessaa kan kahe. Na yaadadha, gaafa meeshaa awwala, meeshaa dura TV Hamiltaniif binnu, biiroo obboleessa keenya Ustaaz Sufiyaan, hundeessaa TV kanaa, Ustaaz Raayyaa, Ustaaz Kamaal, Kaamil, Ustaaz Jamal Aliyyi, Ustaaz Haydar, Ustaaz Ahmaddiin waliin gaafa qindaahee gadi bahu, kameeraa dhaqee bitee eddeen kaa'u dhabee jennaan biiroo isaa qulfii natti kenne keessaa gadi bahe. Meeshaan isaa amma yoowwanaa itti fayyadamaa jirra, Rabbiin isaa galateeffatu. Akkasumas naannoo waggaa 7 deemnee kana namni galata isaa dagachuu hin dandeenye. Halkanii guyyaa akka manaajmentiittis ta'e, akka hooggansaattis ta'e, biiroottis ta'e, biiroon alas ta'e, mana kiyyattis ta'e, biiroo bakkan ooluttis ta'e, kan na jalaa nafne ustaaza keenya jaallatamaa kan anaaf akka obboleessaa, akka abbaa, akka maatii, waa hunda, obboleessa shaqiiqa garaa haadha tokkoo caalaa kan naaf yaadu, kan naaf beela'u, kan naaf dheebotu, ustaaza keenya Ustaaz Raayyaan guyyaa tokko osoo natti addan bahin waggaa 7f halkanii guyyaa akka nama misaaqaa ijoolleedhaa baadhatee dhufu, hin beeloftaa jedhee makiinaa isaa keessatti misaaqaatti nyaata naa baatee utuu dhufu asiin kan gahe, haa galatoomu, Rabbiin isarraa haa qeebalu. Akkasumas obboleessi keenya Ustaaz Kaamil processii barbaachisu, waan rakkoon mudatu hunda utuu isaa wajjinii wal caqaccaqnu dhufnee as geenye, haa galatoomu. Innis boordii walitti qabaa keenya haa ta'u garuu bakka kanattis takkaanu jalaa hin hafne. Akkasumas Ustaaz Ahmaddiin takkaanu jalaa hin hafne. Sheekh Jamaal Aliyyis takkaanu jalaa hin hafne. Ustaaz Haydar Khadir takkaanu jalaa hin hafne. Ustaaz Sufiyaan layl wa nahaar takkaanu jalaa hin hafne. Namoonni adda mu'assisa hundeessaadha jedhamee haasa'amu kun bu'aa bu'ii Hamiltaniif keessa dabarfanne guutuu guutuutti kan nu wajjiniin baatanii as gahanidha jechuudha. Haa ta'u ammoo hojjettoota koo warra waggaa 7 osoo natti hin layyahamin, bulaa yoon jedhe kan bulan, galaa yoon jedhe kan galanu, maqaa jaraa lakkaa'ee fixuu kan hin dandeenye, akkuma jiranuun naafa galatoommanuu, Rabbiin hojii isaanii isaanirraa haqee balu. Abbaa qabeenyaa biyya kana keessa jiru kan gaafa Sharaateenitti baniinsa goonee nu gargaartanii kaasaati ilaa yoominaa amma nu gargaartan hundarratti Rabbiin galata keessan isinii hadeebisu, maqaa keessan dhahuun hin baay'ata waan ta'eef. Warri ala jiru, diyaaspooraan warri Suudii keessa jiru, Imaaraatiin keessa warri jiru, Qaxariin, Kuwaatariin warri jiru, warri dawlaa Khaliija keessa jiru, Awurooppaa keessa, Ameerikaa keessa, Iziyaa keessa warri jiru hundi keessanuu galatoomaa. Munaasabaa kanaan sagantaa kanarratti waan isin gammachiisuu barbaadu, TV'n Hamiltan diyaaspooraadhaaf karaa banee, biyyaa baane malee biyya keessaan baane sagantaa jedhu qabatanii, diyaaspooraan irratti hirmaatanii akka isaan ummata isaanii bira halkanii guyyaa jiraatanu TV'n Hamiltan ulaa isaanii banee jira. Akkasumas warra sababaa manni kun argamuu ta'uu irratti awwalaa kaasee na gargaaree asiin gahe, obboleessa keenya inni yoo maqaa dhahuun barbaannes Abdusalaam Kamaal, Rabbiin jannataan jazaa isaa isaaf haa deebisu. Yeroo mana kana bituu kaanuu kaasee, isaan duraa kaasee takkaa osoo nutti hin bahin. Bakka kanaan nuuf gahee jira jechuudha. Kadhaalika obboleessa keenya Mustafaa Abdulaziz, namni maqaa isaanii dhahuu hin dandeenye, obboleessa keenya Saanoo gaafa mana kana binnu baay'eedhaan kan nu bira dhaabbate, Abdurrahman Xaahiro waan baay'eedhaan kan nu bira dhaabbate, namoonni maqaa keessan dhahee fixuu hin dandeenye, har'a bakka gammachuu kanatti isin argee isin galateeffachuu kan kootiif gammachuu guddaatu natti dhagahama jechuudha. Har'a osoon bakka kanatu hin gahin utuun duhee jedhee eenyutu yaaddoon keessa bahe kana, gubaan keessa dabarfadhee wajjiniin dabarfanne kana eenyutu ammana ummatatti maayikiitti naa hima jechuu osoo yaaddahu, Rabbiin bakka kanaan nu bahe waan ta'eedhaaf, warri xiqqaadhaan guddaadhaan nu bira dhaabbattan, waan maallaqaan haa ta'u, yaadaan haa ta'u, warri nu bira dhaabbattan, waan kennamuun haa ta'u, waan nu bira kaahamuun haa ta'u, warri nu bira dhaabbattan hundi keessanuu galatoomaa, hundi keessanuu ulfaadhaa. Miidiyaaleen biyya kana jiru maqaa isaanii dhahee fixuu kan hin dandeenye, yaadaan kan wajjin jirru, qaamaan kan wajjin jirru, mariidhaan kan wajjin jirru, hundi keessanuu galatoomaa. Dhuma irratti nama dhuma aanfamuun hin malle kan hin dhuma haanse ergaa dhumaa naafa ta'uuf sheeka keenya Doktora kabajaa Sheek Hajji Ibrahiim, pirezidaantii Majlisa Itoophiyaa, akkasumas abbaa ummata kanaadha kan tahanii, yaadaan kan takkaa isaanii mari'annaan yaada nuu kennanu malee hin hafne, itti bilbillee gaafannaan kan nu bira dhaabbatanu malee na hafne, akkasumas sagantaa mashguula ta'uu isaanii wajjin, yeroo dhabuu isaanii wajjin hamiltaniif yeroo kennanii, hamiltaniif yeroo dhabaaree jedhanii sagantaa dhaabbata asirratti qabatanii, hamiltaniin kan isaaniiti, isaantu bane, isaantu eebbisiise, isaantu irrattis hojjetaa jira. Haa galatoomanu, Rabbiin umurii isaanii nuuf haa dheeressu. Mashaayika keenya hunda, warra as jiran, warra as hin jirre, warra kutaa magaalaa kana keessa hin jirre, warra godinaalee Harargee keessaa sheekotii nu gargaaraa turtan, sagantaadhaan Iluu Abbaa Boorirraa, Jimmarraa warri nu gargaaraa turtan, Baalee, Arsiirraa warri nu gargaaraa turtan, Booranaarraa warri nu gargaaraa turtan, naannoo biraarraa, Daseerraa, Kombolchaarraa, Bahdaarirraa, Gondorirraa warri nu gargaaraa turtan galatoomaa, ulfaadhaa. Kana qofaa miti, Wallaggarraa, Dambidoolloorraa Shee Abdulqaadir achii ka'anii dhufanii sagantaa asitti nu waraabaa turan. Wallagga guutuun guutuutti naa galatoomaa, jiraadhaa. Hamiltan isiniif yoomuu hulaansaa banaadha. Dhuma kanarra waan isin gammachiisu, ummanni Sidaamaa afaan Sidaamaa dubbatanu Hamiltanii wajjin maatii tahaniit sagantaa isaaniif kenninee 10% isaaniif kenninaan Sidaamaan irratti fayyadamaa jira. Asumaan sheekotiin afaan Sidaamaa beeytan, sheekotiin afaan Kafaa beeytan, sheekotiin afaan Sumaalee beeytan, sheekotiin afaan ittiin ummata keessan bira dhabdan, Hamiltan maskootii ittiin isin ulamaa'ii ittiin maskootiin hawaasa isaa bira gahu yoomuu sa'a 24 ulaan isaa isiniif banaa, itti fayyadamaa jechuun barbaada. Majlisa Federaalaa walii galatti, hojii raawwachiiftuu Majlisa Federaalaa, hojjettoota Majlisa Federaalaa guutuu keessan galatoomaa, waan Hamiltaniin bira dhaabbattaniif. Majlisni Finfinnee waan Hamiltaniif hamilee taataniif galatoomaa. Majlisni Oromiyaa waan Hamiltaniif hamilee taatanii nu bira dhaabbattaniif galatoomaa. Majlisni Shaggar galatoomaa. Du'aattonni, a'immaan, warri reef jalqabu, warri dur jalqabe akka Shee Amiin Ibroo yaadaan kan nu biraan hafne, Hamiltan keenya yeroo hundaa'uu mashguula taane malee sa'aatiin isiis keenya nus kan siiti kan jedhan, Dr. Jibriil Qamar, Dr. Muhammad Kamaal, namni maqaa keessan hin dhaane dhiifama naa godhaa, har'anatti hin barbaadinaati. Ammoo waanuma waaridaan fidu kan hin haasa'aa jiru, kan hin daganne Sheekh Muhammad Hamiddiin sagantaa dhaabbataa sheekni tokko Hamiltan irratti waraabne, sagantaa Qisasun fil Qur'aani jedhu halqaa 76 kan mana kanatti nu waraaban, haa galatooman, umurii isaanii Rabbiin isaan haa dheeressu. Akkasumas sheekni keenya Sheekh Mahmud Hussein siiraa sagantaa halqaa 56, sa'aatii 56 jechuun waan laafaa miti. Of qabanii hojii isaanii dhiisanii kan asitti nu waraaban. Sheekotiin hundinuu galatoomaa, ulfaadhaa, jiraadhaa. Irra deebi'ee hundeessitoota TV Hamilton, Ustaaz Raayyaa, Ustaaz Sufiyaan, Ustaaz Ahmeddiin, Ustaaz Kaamil, Ustaaz Haydar, Ustaaz Jamaal Aliyyi haajaatu nurraa hambise malee jaallate nurraa nafu. Jamaal Aliyyi yeroo hunda mariidhaan waa hundaan waan wajjin jirruuf, yeroo hunda waan yaada gaarii naa kennuuf, guddina miidiyaa kanaatiif waan akka. gaariitti irratti hojjetee na gargaaru silaa nurraan hafu waan ta'eef, hundi keessanuu galatoomaa. Warri hundeessitanii asiin nu geessan, akkanumatti itti nuu fufaa. Idaa'aa banuudhaa qophoofneerraa. Reediyoon sagalee baadiyyaa keessa namni sangaa qotataadhaa, bitaa gurgurataa kan dhaggeeffatu, Hamilton FM kan jedhu yeroo gabaabaa keessatti isin gammachiifna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Galatoomaa jechuun barbaannaa. በሀሚልተን ቲቪ የቀረበው ዝርዝር በሙሉ የሚቀርብ ከሆነ ረዘም ይላል ከሚል ነው የቀማሁትና ያቀረቡትን ሁሉ ካቀረቡ ረዘም ይላል። የመጣችሁት ጋዜጠኛ መንደር ስለሆነ ወሬው ሰፋ ረዘም ስለሚል እናንተ በሰብር መጠበቅ ነው። ወደ የሚቀጥለው እናልፋለን። Abdulaziz yeroo hunda na chokkona. Waan dagatamuu hin qabne, Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa mana kana sa'aatii cinqii, sa'aatii rakkoo keessa Hamilton dhaabbanni uummata bal'aa kana of jalaa qabu bootaa horanna, bakka horanna jedhanii nu biraa dhufanii hin dhabanu jedhanii, yeroo sana keessatti mana kana akka nu abbaa mana akka Hamilton maqaa isaatiin manni dhaabbatu kan nuuf godhan Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa nuuf galatooman. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa argee obboleessi keenya Ustaaz Sufiyaan konkolaataa ofii yaabbatu Hamiltoniin, maqaa Hamiltoniin fidee gibbii kana keessa nuuf dhaabee nuuf galatoomu. Akkasumas obboleessi keenya Araarsoo namni jedhamu gargaarsa guddaa kan ammanan jedhamne yeroo mana kana binnus haa ta'u, isa boodas haa ta'u, kan nu gargaare haa galatoomu. Galatoomaa hundi keessanuu. Ammallee akka deebi'aniif galatoomaa። እስከሚመለሱ አሁንም እናመሰግናለን። አላህ ያዝልን። ወደ የሚቀጥለው ብንሄድ ይሻላል። እኔም መቀማት ችለዋል። የማይቀሙትን ጠራለሁ። ኡስታዝ አቡበከር አህመድ ጥሩኑልኝ። አዎ፣ ከነሱ ይቀበሉ ከቻሉ። ኡስታዝ አቡበከር አህመድ፣ ኡስታዝ ካሚል ሸምሱ፣ ኡስታዝ ቀመር ሁሴን ወደዚህ በመምጣት ይከላከሉልኛል። የሚቀጥለውንም ፕሮግራም የሚያካሂዱ ይሆናል። የገቢ ማሰባሰቢያ ፕሮግራም በይፋ እንጀምራለን። ውስን ደቂቃዎች ከቆየን በኋላ ወደ ሌሎች ፕሮግራሞች እናልፋለን። ሁለት ሶስት ፕሮግራም አልፈናል። ለምሳሌ ዶክመንተሪ ፕሮግራም ነበረን። ዶክመንተሪው ሃሚልተን።